Akamma manguddoor haadha geenyutti wadaayi kun maqaa Oromooti. Halkan irraa sa'aatii jaha jirra. Namni keenya akkanatti carraaqqata. Daldalaa qabnuu fi haalli ta'uu taa'umsa waajjiraalee waliin jiru. Qaaluma kana dhadhaabbata malee bika taa'ee dabaree eeggatu hin qabu. Achiin dindilli san keessii baan faras magaalaa Udaalii jedhamu. Qoshaasharraayi daaban nu deebisamma. Misoomni gurguddaan akka magaalaatti hojjetamu taasisnee jirra. Guddinnee waluu taqannu gibiraas ni qaballa. Galiin kun dugugamee akka galu taasisuudhaaf marii bal'aa geessinee. Dureensarraatiin nyaa nama warra cabsiifa namichaa nama torbaatanii maal dandeenyeessi. Irra guddaa nama akkana hoo jiraa kan guyyaa. Nuti magaalaa daawwadaa nuuf Dubaayi jechuu dandeenya. Awwadaayi kanatti bara 1961 keessa yeroo ijoollummaa magaalaan kun yeroo san ganama waa xinnoo walirraa bibbitatanii sa'aatii jaha osoo hin geenye addaa faca'anii dhufneeti ijoollummaa keenya ni ilaalla. Waan kuduraa adda addaa jimaa waan kanaatu itti bibbitame sa'umata jaatu sa'a afur sa'a jaa dura waa bibbitameeti adda ba'an moggaachi aanu sanitti yeroo san haala kana keessa turte. Har'a wajji oguu wal bira qabne egaa waan guddaa nutti ergama har'a sadarkaa amma irra jirtu kanaa wajji oguu ilaalle umrii keenyaa wajjin walumaan walqixa jirra jechuun dandeemti magaalaadhaa waliin. Awwadaayi kun akka amma manguddoo irraa dhageenyutti wadaayi kun maqaa Oromooti. Yeroo biraa namni kun nama akka manguddoo irraa dhageenyutti nama taa'ee waa kadhatu du'aayi ka godhu bakka tokko taa'ee jimaa afaan kaatee asitti eebbisaa ture jedhan wadaayi jedhama. Achumaan bakka kana awwadaayi jedhamee maqaa saniin yaawwaamamee maqaa kanaan ta'e jechuudha. Bakka san amma bakka san bakkatti awwaalaa takkaa jira bakka san bira taa'ee akkana kadhata jedhan manguddoo durirraa oguu dhageenyu san argine. Akkasitti mana lama sadii yeroo san as ijaaramee. Nama luungoo jedhamu fa'a asitti mana jaayee waan akka shaayii godhee waa gugurguratee warri burtukaana fiduuf kun irraa bitatee deema. Booda san jimaa xiqqoo xiqqoo bitanii gara diree dhawaa deddeessu. Konkolaataan isin jiru yeroo san waa xiqqoo xiqqoo bitaniitu irraa deemanii. Magaalaan Awwadaayi magaalaa baha Itoophiyaatti daldala jimaatiin beekamtudha. Baha Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in magaalaa Iist Afrikaa kanatti. Daldala jibaatiin beekamtudha magaalaa daldalaa guddoodha. Haa ta'u uummanni keenya baroota 27 darban rakkoo fi gidira hedduu dabarsaniitu jiranii. Qabeenya isaaniitti abbaa ta'uu hin dandeenye. Abbaa ta'uu danda'u qofa osoo hin ta'in hiree isaanii oomisha isaanii irratti akka ofii barbaadanitti murteeffatanii jiruu fi jireenya isaanii jijjiirrachuu irratti gidira hamaa keessa uummata darbeedha. Kanarraa uummanni Awwadaayis rakkoo kana warra dhandhamate keessaa tokkodha. Kanaaf rakkoo kanarraa uummata miidhaan guddaan irra ga'edha. Miidhaa ga'e kanarraa uummanni fedhiin isaa guddaan jijjiiramni akka dhufudha. Qabsoo gaggeesseen jijjiiramni akka dhufu ta'eeti jira. Jijjiirama kana keessattis qooda guddaa uummata qabudha jechuudha. Magaalli kunii fi uummanni magaala kanaa. Ergama fudhannee gaafa magaalaa Awwadaayi dhufnu rakkoowwan bulchiinsa magaalaa sadarkaa magaalaatti jiran rakkoo bulchiinsa magaalaa qabu rakkoo jiru addaan baasne teenya qoreedhaan qoranne rakkoowwan san ni sadarkeessine gaafa addaan baasne yookaan sadarkaa hawaasaatti hawaasni maal isin dalagamuu fedha kan jiru hawaasa ganda gandaan jechuudha. Addaan baasnee bareechisne isaan san teenyee deemnee qoranne rakkoowwan san ni sadarkeessine jechuudha. Kanaaf rakkoo san gaafa wanni lafaa kaanu tokkoffaa magaalaa Awwadaayi irratti rakkoon guddaan jiru rakkoo daandiiti. Yoo namni dhukkubsatee
dirkama nama harka angkaba ni asfaltira tolba sanimi amma mo makina kara unda diem sanifu bereda duran dok ture yoro ora diem tu gabate wal debu fokata da amma mo bereda kana duro du fe wo wani nu tije nu carka jennani ganda kana asira ghazi ila indile sanim bas akin dindile san kezi ban faras magala udani jam Wani faras mag udam bikatana tesi gadi gaya o faras magala awo dai tana kaisa foki ganda tana undara o ulasan tura gaya. Halayan tuni o kan ofisa ganda kuna raja fe. Nuti wan gen nung kam nung kam mutu wan asit daba tung kam tupi. Ganda kana kaisa ti amata shani tani ge rabbi tukara tujur. Ya rabbi namanu raja ba halamatana nung bareju. Ya rabbi nung fidi gen ne. Akasi rabbin o fenu fija khatiba magala wadai rabbun bri ale risu kusha sharai daban nu debi semma huji sari taram magwar kan amma anu hodun hawati anu khanau ma hadurir khana rawaye ye chuda kunu kilalu amma woni anu qama sani tezi woni no jeddan ke hisam bula ye chuu akam ma khana irawayawa akam ma juru khana irawayawa gandas dabaka bishani nulala sagara warna manu gayya zuhana nu jira nu ra urka Itu lenji kana ana tu jarate garu kana kanin jarun sa mana kana kanin egale barkuma lama fi kudata kature sababa rakina kharan kun gabun baka kana yiddu taka guju fatre dike ja ma kusha sha jara dabate mutoman jaru juru sanulle amma erga kharan kun asitti khan debe mutuma khabajamo antiba ganya dino Isawalin nille dubanne wan kana nulali akanat jira janne ogwati ya dagal fanu dufe osonun tufatin makina isa khisa to jisene dinne dufne khara kana lale tolu gaba shinifin tolchaje wan balama yero gaba batin bati takabo da nin egalaje akuma je yasan aso inturin wan kana ogwa inne egalu anis wan in duran khara dabesa hamile sene ra khawdan khetin jarmay sen ittifufe tumuro dogwan tumuro dujen jolle asigalchu hero san dura allayan kun hiddu takka kushasha sagara ittidima namni gize jolle ka beru fumatin beratuta ani daima khiyasitti ina manu michi na dura dawa jette hiddu baka jolle isani de fachu turani anis baka hero san sababa san beheti mana kira ke sedebe kira ke sa tayini asmole injusnu gize kharan kun dum dufe gize na sigalu gande hayne gutun nawlinte Anis tujuin kias ada berita ada terkami itu fufej. Kobli stone yang jual kau tadi, dan ding kobli bayar dekat tu. Wogotan darban gutu, kara metri kuma di dem segali ujutan. Wogotan darban gutu, ega kobli biji itu pihak esetik lagi. Amma kara metro kuma shantami afro jenne wogato ko fijia shankesati dan di kobli magala kes kuni mali hawasa ke nya horo fawo jin yero ro ndro bokaro hawasa horo fawo jin rakacha besan hagato ko afro akaba ko tasine jiracho wogato adam da kara kara demu lan jiru beta kana do ga kato bon tati nam da kara kara kaisa demu dan do ba fa de wonjo hala yasi galana gudda de masi iman mala takabasa ni kara dabani butti magala wadai Kahana dulu jiru, kahana dulu jiru. Aku mau tanya-tanya, nyata mana lebih banyak nih sah? Kalau mau dar, kalau mau jiru kan, irat ijai fatih wahai karena karena irat ijai fatih halal rujuk. Kalau mau jiru bal, di gavtam buji sama gara awet ya kalau mau jiru. Halal dalam kayak cuan kan, walau kau mana akal afat umur lemit, ama wanita ini dalam kayak men, lu gak tuh bocor ab, banyak nih kalau gara awet ya kisah kasih kasih walau gurum tuh. Nan orang yang ada kerjain tak kau ni asyik sih senjor. Akhir kali misa sani kita orang gay bahan lagi nyutin bahan abg. Kita lalu tu kan ada kesemua guram aja. Bukan tu tiga jam ni mal. Nen tak lagi. Magali gudda nargi nukun. Dandi tak kiti kau fandra kacau ti. Dandi tak kiti iswal ti kanara kacau ti. Karena kaya sadar pun agam upfata kat eh sini tarik tani jurtu. Mal gune. Kalverti le ada hujjah curan dan dile hedu walit ini curan ganda gara jala gara dada ting walit ini awas negara sana ini sebuah kerendok gara dada timbani ispal titik kerufu denda hujibal lado jen
gara kilometer kuda sedi olta dan di lembara kan nanti dan di cerca itu dan di cerca nan orang itu jinasi boleh tiba pun bani boleh kuna mundan dah mutri asin boleh tiba asin kuna mesti sini jur mana kaya asinis nan orang itu ramai jima fitu asuman kata mereka lu dan dah itu aku dah asin magala kaya negara jalan kananis tildil itu jenne boleh tiba asin jur aichur ganda-ganda kaya sedu balis sini jur aichur dan di le kara kon kolata kaya kaya kana aku fudan ne bakedu namun menasani digani karan akka bahu godan yoro durani pelanan abamten turre turte pelana akkan falle sine dabbatanit hojjecha jirani cobblestones magala kana khaysa bakka baye bakka duran horofa naman dabar sine hunda arantana nagayam bobbe khaysa gala jira magalu makarara sa kana yolal tandur asitti mal sinja ga yo konkolatan seno harren harkifte male ke sabout amma kuno kubalaltan e cobblestone wal gajira rakkon cobblestone yoro dura dalagame tif ka amma saddate mutanno addan du fajira yoro dura dalagame san amalle bakalalamu fetu jira itti baramte amma mo mutanno ga har kacha magala gurguddoras jolle silenji sani fidani keisahu barala mas amma ega onin ka jijjira mahara kana godam ye reformi jollen kun galte jijjiramna awada safisa tahde majira safisa ara dabre dildila ga tolchine turre ara dildila saditi dani bara kana kara cada cadandi wonni gone rakko won dandi san already rakko kun amma ni furamaitu amma raigale dandi won san rakko dandi turre san furame jirechu da sadarka bulci sa magalati wan goro mu qabu jechu dimanna ummatati fi wonni da hojji su ko qabate milena soddum ol milena kan tilmamu wechu da dandi won hirmanna ummata cara chafi kana hojji su qabate barakana itu dia mamne ya orang kodan di san furu dan denye jirai cura ini lama fan aku magar tan rakon tahun sa wajir cura ama yo lalte ya jalawan karena nudurat turunis rako mani mani wajiruni bayi yang kerahis turani keras animo Old Davis sudah menin korkor orang. Wajiru tu bayi jaran ini jiran. Aku masih nanda gertan sanjat tu. Wajiru lain kan? Aku mah gertan kan? Punamma wajiru gejibati. Kuta toko kau fakawa abad imma bayi dekawa. Ojatan is kanu makai sa walitik awam itu ta. Akasuma mas abad imma lengi sesene. Alumakan ada dapat aju. Adu kai sa dapat a. Korra kai sa dapat a. Euro robas romo kai sa dapat aju la. Wanti kun beranda lengi kamu. Akasmati wajiru ni kara gedi kanas investment tujira. Wajiru galmei sa raga tujira. Wajiru ada turismi tujira. Isan kunun di kanu makai aju. Hulu mata kata kawan. Wajiru ada yang sa jatuh baka butuh hulu tak kai sa jira aju. Kanola lu korra kau mata ada. Akata wanta tinis akata reformi fi kan ta jajila tinis mal jadru abban dimati fi hojjetan sunis abba dimma kana gamade khaysu mesu daf iddo mi jawate hala mi jawate khaysati akka khaysu mesu ja sila reformin akata sani no wolit inde mechu fakenya fi oso hojjetanu bakatae hin argatin abba dimma khaysu mesu rakko hamata khanara da bade ti bulchisi magalati rakko kana tin tale adabase khonde gode khana bira dabre mo wajiro ta korkorro khana ra khana fi wajiro ni khan len kan jiran hundi hulata kata ka gaban wajiro nu man kan khana si ci gartan barnoninis hulata ka gabani akasmati mas wajiri fayalle hulata ka khaysa jiran wajiri mata ti hulata ka khaysa jiran wajiri mata yo tikate adem sa shanja ka ka bukuni hulata ka khaysa jiran jo khanaf hojjetan tokko yo ala dabatu tokko tayajila kan naju kanaf namni hojjeta abba demsa tokko birati tayajila arkatu hangabba na demsa kan ol sene tayajila kan nutti kan isala dabate abba ni mat soli nala dabacha turechu wajir khenya bayi isadi pada itto na abba ni mata o fi itto hojjetan tao ni dipata kana rahanke abba ni maga fa be dabate ke sumawa
ojetan kenya len tarataran tenya badi makan kay sumesinu yachun dipina hanar rawi oje kenya ratti diba fidu danda sila khana jala foyete rawi oje kenya khana daran bareda ta danda janiyan mamille edo tiboka turabun agata jejele barbaajisu argadet anga suma edo bakke te suma garin diraachu dabun je daldala kamnu fi halliteo taumsa wajirale olensu khana mu jo fakenya fakmo wajira galiti mu lalu hojeta rainka hojeta sodum kam te sonu ti kamnu bakke nu ti kamnu echu nama ko doshani olentaisu sabab ni dipina baye ulfata khaysa turre garu namoni angitak alatti be wano jetuf jecha alatti be wano jetuf jecha anis bota khiy namni nita ani deme anis bakabrati nita akasitti wolte khaysa turre ju khana rakanke especially adolesa fa gayya bandima baye ballat khana ojol kamate abadima akata no tit khaysu me sa turre al ulfata fakenyaf bara debre ero adolesa echu sochi gali duranin baramin goneti minna ma bayenti ballati ballina kanan rakanke abadima if you amne ero daf nurra debia nge nun takagenye echu bakate situnu damne kanan rakanke baye rakoda echu samura sa qofa seneti saata han baechu ojeta kana yoni fi sa gavatte adun gubada ite wont qorqoro da qorqoro geisat akamiti tayettan khani samaz bakka hojjeta khursi khayzevi tai tayajila khana khan yettun yo injiranne hojjeta khana dirqisiste gattai asumada beddo kana tayajila khan yettun ndendeis wajel famnis ne yemo antef khanaf kun midda hojjiretti rawi hojjiretti rakko amata vidaturechu hojjeta nis gamade wonto ta barbaachisu gutete amantana haldure barbaachisu teiso jira computera jira wonto ta tiojjetu jira khan hunde koso gutete ner kanne hojjeta nis hojisan nimil keise chu rakko rechu kun rawi oji khanyaret mi davida ture eddu da kar rakade ture skeset sababa tarata ka faila bada malju dan sinda bada gize dufnes yonam ne dumate bakata da bannu sin kamnu jechu yorom nit jira des alu makana ro ba khesa fada bacha eddu ta kar ko eddu ta katu nu kunna mujira yechu eddu ta kana sidde debe sababa rakko faila khiye ne jela badutin fuladuru afri yabille kharor khiye dalagati jel kabu dafis eddu ta kar rakade mi dame ture yechu magali ni fi wajir ini kaisa umman ta yaila tarkatu ko wolingin baye gadi buat argitan baye titikada titikka ko fosontein dipo ko fosontein qorqoro dan jala fi gubat sa kan hojjeta yero abban dimma to qorufu hojjotan gadi bet hojjotan kaisu me sufi abban dimma qofti biro kaisa ta baye ul fata de tura kan ta yaila umma ta kan isa kan furu daf gamo gudda karor sine turre wogadar bi adoles wogadar bi kan kenye karor ge se galle hojit galle gamon rakko dipna wajirale furudaf ijara jiru isa kana fakata gamon kunis ego legalte oligutami oji jalkabe amma wogata ko gejira wogata ko gejira oligalte ni sa wogata ko fi jeto ko amma tumuro ra gejira echu kanafu gamon kunis g plus 5 ida gamon kunis milena sadetta mi afuri ni kanjal kamne oji develata amma sitti gabanne mura kana barechu da fi kana goru da fi milena di boto ko fi afuri gamon kunu ma tumuro ma jiru kana boda akka magala wadaiti magalan awada aku makasi san biro ni wajiralin sin kaptus akka makasi zani takka be kamu tej rechu anaf hala kulkulina sa egaten hala morani sa bereden hala abba dimmalen hojjetalen bi fevere daran etti khaysu mesu dandawun hojjetama jirechu abba dimmatis gizedu fe iddo hawata iddo kulkulina kabun sammu kulkuludan khaysu mayeti debechu gamajtu dan fadran korkoro khaysetti hamadia fi owan wotalama turezan amammo iddo bereedetti iddo kulkulina kabutti
tajaajil argate akademu hawira qabnaachu amma halamma hojjetama jiru kanani hojjetan kenyallen asmaqeysa gosom bani kafteriyanis asmaqeysa jira internetin kafenis asmaqeysa jira tajaajila kanne iddo mijawateetti iddo meshan guutame fitti tajaajila qulqulludan hojji qulqullu akkanne hojjetuuf abdi guutura qabnaachu ammantana kanaafa kumee singartan gamon kunis G+5 ida waajirota bulchinsa magaala Wajirota murasa rakana hunda hanam matu echu wajira nagenya wajira polisida wajira mana murti wajira bishani isan kana wajirota gadi san kaisat kafu isan kana rakana fe wajironi kan vutu nasiti galani gamboji borna kaisat iddo baye ujanlera borderi kena rajal kabe kibba rajal kabe gara kibba ti bolanges bak bishan injir kilometri ti barra bishan du rat mutan doang kamnu kuni akasemara baye nurakis kitin ini gudan komitmen ni Komitmenti negi kawatte, komitmenti wanidu kawatte, komitmenti rakane baka takka wanitse ne duranu kanmatile ujalu, muasiti gamu sana kertengkan komitmenti rakane desi indomin ujatau lingkam team spirit ujatau lingkam rakane. Gamu ni jarama jero kuni vi makam bulcinsi magala kabu kun makan magala agudai kaja mu kuni vi resource ni singkam tu amu olini deme cu, hadurani olini demu. Kolkolinni projecti hagam takka oggansi hoggane leadership ya kamitti kenne ga jurusan wanta rabara tamu kudda anaf barnot Fayyadan harantana bufata fayya qamna gahalle tahu batu durun harmanu zamana kana gara bufata fayya sanu arganne amma gara hospitala jijjirame harari fi diredaw melenjuru kan asumatti daumsanis dararamte asi hafti arra bufata fayya qamna guyya uf jijjira da socci cima kai sajira aradda afran kana kai sakote bula ballada tu jira Nano City magala kana ala city develame kana hunda fajajela kana yirti ambulanso ta qamna toronsan google bilame demtet rakko kafti sochim bareda jira tajajilli umfaletis baye jira kana madit irmanna godun wajirri fayya galgala ganam irredeme inqorata insakata wam gari akka tajajila ummata kana lala jira kara fayyatinis sagarka gari rajira tajaajila bareeda kanani garuu hanqinni isaan qabani harra hin qabani tila bikka ciisisaatis nu godhani deebi'ee namni ulfa garaa qabu kompiitara fayyadama as dhufneeti kompiitara bikka biraa kaana kan inshuraansii qabna jechuu tajaajila kaakanaa kana fafeena garuu rakkina bishaanii kanani qabna malee gizee takka dhufa achi booda hin dhufu silaa hedduu bombaan nu dhufee feena rakkina bishaanii garuu ni qabna bishaan silaa nu dhufe bufata fayyaa kana faa dhiyoo tana faa bishaan nuun jiru bombaa nuti goggogee jira numaa hun jiru silaa rakkina bishaanii kana faa alaan qabna silaa hedduu nu dhufe das nu jaa warri dhufees fayyaan galu jira jechuun mataa qiyyaafillee arrumaan guyyaa tokko dhufe malee takka illee dhufne gammachuun irraa galu jira jechuun saniirraa dabre saniin alattis waan magaalaa awwadaayi ta duraan hin arkin hunda arku jirra. Dari itu kau kasih berita tuh bayi nama di bahasa dom gue butuh berita jerai cak. Nano mana belum sa sadar kata kau farra. Sani bu kau ini sedu bayi rakisan tadi bang kau fir gue segali tif rakisan tadi. Rakin akan nak abnaya cak nutis. Mana belum sa. Kanaf namanya devu nama mana belum sa sini sekarang fir nula lamu aja beres. Dari yang birau soi jaram deh nama adegi cak niti nama jahatam farad devi sini cak. Doro yero ising magala tahadim tusan mana barumsa ta kojirt hara mana barumsa sadarka lamma fa kamna preparatory kamna sadarka tokko fajira kunum manhu bakala masjid ijara majira torbaga ijira olma daima ka amantana ifa boruja amus harat
baasii ummataatiin hirmaannaa ummataatiin bareedaan duratti hin yaadamne kana ijoolleen warra abbaa qabeenyaa qoftiin fagaattee akka direedhawaa akka magaalaa ciccimaa geessee barsiifachaa turan sun amma irra hiyyeessi harka qalleeyyiin deemuu hin dandeenye asitti barsiifachuu akka danda'uuf yaadame ijaaramaa jira. Kun xumurarra jira manni kunis karaa barumsaatiin waan gaariirra jira. Ilaalchi amma mootummaan naannoo Oromiyaa hawwadaa'iif qabuu fi godinni kunillee galgalaa ganama bira dhaabbatuun magaalaan kun hirmaannaa uummataa yeroo fi yeroo dabalaadha. Hawaasni faayidaa mataa isaa kana baraadhaa deemaadhaa deemaa jirra. Kanaan karaa barumsaatiin waan guddaa keessa jirra. Wal bira qabdee ilaaltee waan guddaa. Mana barnootaa torbaa jira. Sadarkaa tokkoffaa jaha fi sadarkaa lammaffaa tokko qabnaa jechuudha. Takka hanga saddeetii mana barnootaa torbaa jira jechuudha. Jaha jira walii gala torba. Kanaaf rakkoo daree barnootaa jira. Rakkoo daree barnootaa furuudhaaf mana barnootaa baay'ee amma asirratti ijoolleen daa'imni baay'een diredhaa wanni hararii fi wanna baratti haramaa jechuudha. Rakkoo daree irraa kan ka'e jechuudha. Isa sanis furuudhaaf. Yaa bara dabre kana yaa gamoo amma oradii xumurree jirra. G+2 daree 12 ka qabu xumurree yaa eebbaaf geessisnee jirra jechuudha. Uummanni magaalaa Awwadaay ani hojiin isaan hojjechaa jiran hojii raajiidha jechuu dandeenya. Daldala za'anii damee afur hojjetamu. Nageenya naannoo isaanii kan eeggatu hojiin dinagdee akkaataa barbaadametti iddoo hundatti ekspoortii ta'ee akka hojjetamu qaxanaa biizinasii bahaa jechuu ni dandeenya biiftuu bahaa jechuu ni dandeenya. Kanaaf immoo gahee kana kan bahachaa jiru nu caalaa uummata magaalaa Awwadaay gaaffii daandii qabu gaaffii bu'uuraalee misoomaa ifaa ganda ganda keessaa qabu kan sararri guddaa diriirus qabu kun hundi immoo. Dhawaataan guyyaa takkatti deebi'uu hin danda'u. Haa ta'u malee dhawaataan waan dursa kan hin feeqamnu kanillee waan hiikuu qabnu fi hiikuu qabna jenneetii kan hojii kanatti galle. Kanaanis akkuma asiin jennee jijjiirama guddaadha kan jiru. Ammallee rakkoon bishaan dhugaatiitii fi kan kana fakkaatu illee qorannaan isii xumurame almost hojii keessa galuudha kan nu hafe. Kunis yeroo gabaabaa keessatti ni deebi'a jenneetii kan hin yaadu.